ollaan gaachana jedhama mata dureen walalichaa. Akkoo fi akaakoon wajjin otoo haasofnuu teenye ollaan gaachana jedhu mammaaksa dhageenye. Gaachanuma ollaas amannee fudhannee gaachana keenya durii gadi baafnee ganne. Firooma alagaa dhoksatti odeeffanne muka eeboo keenya qoraan bobeeffanne. Booda ollee bullee ollaan diina taanaan eeboos qaratee nu waraanuuf kaanaan muddamni nu qabee dhabne waan taanu gaachana barbaachaa yommuu manaa baanu ollaan diinome sun diinqa keenya lixee gumbitti harka kaa'ee dilbii keenya fixe. Icittuu nu horfee gola keessa fiigee gaanii fi ciiccoo banee aannan keenya dhugee lolaaf murteeffannee xiqiidhaan kirkiraa gaachana fudhannee yommuu ol deebinu qe'een onee jira. Ilaamee yaa firaa ollaan gaachanaa miti jechuunis hin dandeenyu. Ollaan gaachanaa jennes diriirfannee hin teenyu. Akkuma jirutti mammaaksichaa manaa gaachana keenya durii immoo baasnee hin gannu mana. Gaafa gaachana qabnu ollaanis gaachana. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Walaloowwan biraatii fi viidiyoowwan biraatis akkasiin gaanii barbaaddan mallattoo sabiskiraaybii tuqaa. Itti aansuudhaan laayik koomentii gochuu keessan hin dagatin.